Abbaab. Shaggarii hulashaan banaadhaan kun maal inni naan galle. Akkam? Sirba Andu'aalam Gosaa tokko irratti akkas jedha, hulaa shanan Finfinnee jechuu isaatii. Akkas ta'innaa reen beeku ani. Maaliif barbaaddanii atiis? Beekuma afani. Hulaa shanan Finfinnee kan dhalatu tokko karra qirxiiti. Karaa kaabaatitti kan geessu kunoo Salaalee fi Fiichee fa'a. Tole. Lammanni immoo karra qoreeti. Kara kunoo Waliso kana walqixxee dabalatee kara Jimmaatitti kan geessu inni tokko. Inni tokko immoo karra Alloo jedhama. Walloo, Kamisee fi Raayyaa kana kan geessu. Inni afraffaan karra Qaalluuti. Qaallittii kana dabalatee kunoo kara Bishooftuu kanaa fi Adaamaa Harar kana faa kan geessu karaa kana. Inni tokko immoo kannoodha.